إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yaa Allahun tahaan si qofa, gooftaan qalqi kawni Islaamumaan babaanaan nu agarsiise nasiidini. Kanana qalbeeffadhu yaa obboleetti akhiraa, qonni kee inni guddaan irraanfatamee jira. Hawaasni ilmaan kan kee taa'ee eeggataa jira. Yoo ilmaan qopheessitee diin irratti hiriira. Ummata gara dhabee ilmaan keetu jijjiira. Sunnaa rasuulaati hiriiraati leenjifannaani Islaamummaan babaanaan nu agarsiisna siddiini. Fageessina hubadhu yaa obboleetti dhiiraa. Milkiin Rabbiin siif kaa'e kunoo harka kee jira. Qabattee irra deemnaan karaan nabii diriira. Qopheessitu ilmaan yaa haadha durbaa dhiira. Ilmaan kee karumatee bobbaaftee irra hiriira. Hawaasa eeggataa jira mana gari tolfamnaani Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna siddiini. Akka namuutti yaada'uu dhiiraa dubartiidhaan nu agarsiisna siddiini. Waan haatee taatiin argee keenyaan wal biraa qabee. إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hordoftoota Oromia Islamic Television، Tawfiq Islamic Center irraa bakka jirtanitti hundi keessanuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaada muraada keessa Rabbi isin haa guutu. Bultii fuudhaa fi heerumaa teessan hunda Rabbi isin haa tolchu, isin haa laaffisu jechaadha. Kan heeruminis kan hin fuudhinis Rabbiin subhaanahu wa ta'ala mana keessan Rabbiin imaana irratti, sodaa Rabbi irratti Rabbi isiniif haa jaaru isinin jechaadha. Daawwattoota keenya, akkuma gartee torbaan dabare gartee waliif haasawaa turre, waliifillee baallamne, kutaa lammaffaadhaa arraan tanaa isinii qabadhee dhiyaadheetiin jira. Waa'ee fuudhaa fi heerumaa, sagantaa waa'ee fuudhaa fi heerumaa torbaan dabare irraa marichaa turre. Arrallee egaa insha Allah yoo Rabbiin fedhe waan Rabbiin nu laafisee irraa dubbannaa jechuudha. Torbaan dabre akkuma yaadattanitti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam "tunkahu almar'atu liarba'" jee. Akka waliigalatti aadaatti jechuudha, dubartiin yeroo fuudhamtu namni dhiirsi dubartii tana akka aadaatti waa sadiif fuudha. Ta nama amantii yoo tahe malee ta sadeessaadha ta diinaati. Waa afran keessaa tan dubbannee "wali jamaalihaa, wali nasabihaa, wali maalihaa". Yeroo garii garii dhiirtii bareedumina isiitiif dubartii takka fuuti, yeroo garii garii qabeenya isiitiif fuuti, yeroo garii garii nasaba isii, faamilii isii, gosa gartee gaarii, gosa gartee kabajamtuu, adaba qabdu takka ammoo saniif fuudha. Garuu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee? "Taribat yadaak" jee, yaani "fadfar bidhaati diin" jee Rasuulli. Isii amantii diinaa qabdu saniin isii san filadhuudha jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Bareeduminaaf hin fuudhin jechuu osoo hin taane, yoo bareedumina qabaattee, gosa gaarii qabaattee, qabeenyallee qabaattee, amantii diinaallee, sodaa Rabbi qabaattee, imaanallee qabaatte, wanni sanii oli hin jiru gaa. Wanni hundinuu paakeejni achi keessa jira jechuudha. Amma gaa yoo isiin bareedumina hin qabaanne, qabeenya hin qabaanne, gosa gaarii irraa hin dhufne, fuudhamuu hin qabdu hin jedhamtu dubartiin takka. Inumaa wanni isiin laalamuu qabduuf fuudhamuu qabduuf yoo jiraate, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Isii gartee diinaa qabdu jechuu. Isii diinaa qabdu jechuun maal jechuudha gaa ummata keenya? Yani Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yoon ta'an maal jedhee, isii diinaa qabdu yoo hin fuune jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, harki tee biyyatti haa maxxantuu jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Harki tee biyyatti haa maxxantu jechuun khasaarte jechuuti. Isii Rabbii hin sodaanne yoo fuute, bareedummina qofaaf yoo fuute, halaaka guddaa keessa seente jechuudha. Maaliif yoo bareedummina isiitiin sobamtee arraan tana fuute, ati utubaan jaarmeenii mana kana keessatti ijaaraa jirtu jaarmee laafaadha, jaarmee bubbeen laaftulleen isii jiisuu dandeessu jechuudha. Bultiin ta'e akkuma laaftuutti diigamuu dandeessi. Maaliif yoo dubartiin gaariin mana keessa dhufte, ilmaan gaariitu mana keessatti argama. Bultiin ni tolti. Yoo abbaan manaatis gaarii ta'e, haati manaatis gaarii taate, jidduu isaaniitii ilmaan gaggaariitu baha. Abbaan iimaana qabu, ilmii qabu, sodaa Rabbii qabu yoo jiraate, haati manaa ta ilmii qabdu, iimaana qabdu, sodaa Rabbii qabaattu yoo jiraatte, akkuma nama gartee muka timiraa gartee hundee muka timiraa mana keessatti gad dhaabeeti. Yoo hundee muka timiraa qabaatte maali? Oomishni mukni timiraa sun oomishu timira mimmi'aawaa babbareedaa san sii oomishaa jechuudha. Akkasitti oomishachuu dandeessa. Maaliif yoo hundeen tee bareedduu taate, yoo hundeen tee jabduu taate, yoo haati manaa tuni iimaanaan bareedduu taate, sodaa Rabbiitiin bareedduu taate, wallaahi qananii guddoo addunyaa tana keessa jannata addunyaa seentee jirta jechuudha. Jannata addunyaa seentee jirta jechuudha. Ilmaan keetillee jannata addunyaa seenan jiran jechuudha. Maaliif jennaan, al-ummu hiya madrasatul uulaa allatii tatashakkalu fiihaa aqliyyatul abnaa. Haadha jechuun jaan uummanni ulamaa, uummanni waa hubatu, waa qoratu, waa barreessu, waa xiinxalu, al-ummu jaan hiya madrasatul uulaa. Haati tun mana barumsaa kan jalqabaa ilmaan keetiitii jaan. Akkana jechuun maal jechuu? Dura jalqabaaf bakki ilmaan kee sammuun isaanii itti qoramtu, itti qaramtu, sammuun isaanii ittiin gartee bilcheeffamtu, sammuun isaanii ittiin waa hubattu, irraa waa dhaaltu, irraa waa bartu haadharraa hijaan duba. Yoo haati tun ta Qur'aana fardeessitu taate, ilmaan isaanii Qur'aana fardeessuun shakkiin keessa hin jiru. Yoo gaa Rabbiin mokkarriidhaaf si mokkoruudhaaf ilmaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haala adda addaatiin, amala adda addaatiin isaan mokkare malee jechuudha. Yoo haati tun aadaa gaarii qabaatte, ilmaan kun aadaa gaarii dhalan. Yoo haati tun haadha gartee hedduu yeroo isii Qur'aana, zikrii, salaata, salawaata, masjida, mana barumsa diin barachuu, barsiisuu kana yoo heddummeeste, ilmaan illeen bifa san isirraa dhaaluun inuma shakkii hin qabu. Illaa yoogaa keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sii mokkoruuf ilmaaniin sii mokkore malee jechuudha. Harka guddaan haati gaariin ilmoo gaariidha guddisti. Haati anfariirtuun ilmoon isii anfariirtuu taati. Haati jalloon ilmoon isii jalloo taati. Irra guddaan. Haati muuvii naanneessitu ilmaan isii muuvii naanneessan duba. Haati jibbinsa Qur'aanaa qabdu ilmaan isilleen jibbinsa Qur'aanaa qabdi. Haati ofiifuu salaata taariku salaa taate. Gaafa feetee salaattu, gaafa feetee dhiistu. Gaafa nashaaxa qabdu salaattu, gaafa feetee dhiistu, ilmaan illeen akkasuma ta'uu ta'an jechuudha. Kanaafuu al-ummu hiya madrasatul uulaa. Limaadha? Hiya allatii ta maal jedhan tashtakkalu fiihaa aqliyyata al-abnaa. Yani isiidha ta sammuu ilmaanii tana maal godhuu dandeessu? Sammuu isaanii tana gartee qoruu dandeessu. Akka gartee namni maalirraa hin sin ja'a jahlaafaa. Waan okkoteefaa dhoqqeerraa waan adda addaarraa isii tana gartee bifa gartee jaalaa sanitti yeroo dhoqqee saniin fuudhee bocuu danda'utti namni sammuu ilmaanii bocuu danda'u. Barsiisaan duraa, manni barnootaa duraa kan ilmaanii haadha duuba irra guddinaan. Naam. Kanaafuu aqliin ijoolleedhaa mana keessatti ol ijaaramti. Mana keessatti ol ijaaramaa dhufti. Madrasaan duraa haadha, afaan, aadaan yoo haadhaa fi haadhaa tole ka ilmaan illee ni tola jechuudha. Yoo haati aadaa gaarii qabaatte, yoo gartee isin tun imaana gaarii qabaatte, yoo sodaa rabbii gaarii qabaatte, ilmaan illeen sanuma dhaalu ta'an jechuudha. Yoo haati filima hedduu naanneessite, yoo haati hedduu gartee waan filima badaa ilaaluu, muuziqaa dhaggeeffachuu, salaatuu dhabuu, hedduu waan akkasii irratti hojiin isii heddummaate, ilmaan illeen akkas ta'uudhaan oolaman. Haati gaa leenjii qabdu ilmaan leenjisti. Haati bu'aa qabdu ilmaan illee bu'aa qabu oomishti. Waliigalaa miti. Kanaafuu jaahilli jaahilummaadha dhalchisa. Haati ilmaan isaanii, haati ofiif baratte ilmaan illee barumsa irratti kakaasti. Ilmaan illee barumsa irratti gargaarti. Haati wallaaltuun wallaalummaa san dhaalchisti. Kana barreessinaa kaayi duuba. Haati Qur'aana beekullee baattu jaalala Qur'aanaa qabdu ilmaan san jaalala Qur'aanaatti dhaalchisuu teessi. Waliigalaa miti. Saniifuu jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yoo ati maaliif bultiidha jechuun, maatiidha jechuun, wanni nuti beekuu qabnutu jira. Jiruu jechuun, jiruu jaarsaa fi jaartii jechuun, akkasumatti bu'aan jaarsaa fi jaartii maali? Bu'aan foonii qabu keessaa duraan dursee ilma namaatu walitti dhihaata. Sababaa jaarsaa fi jaartiitiin gosti hedduu walitti dhufti. Namni wal bara, firummaan cimti. Gosummaan gara adda addaa jirtu wal baruudhaan walitti gartee naqamtee namni kun walitti gartee dalagachuu, waliin jiraachuutu dhufa jechuudha. Sababa isaaniitiin gosa lamaaniitu fira taha. Hawaasaatu tola kana jidduutti. Kanaaf wanni har'aan tana hawaasni keenya akkana faca'ee, ilmaan keenya gartee imaana malee guddatee, sodaa rabbii malee guddatuuf nutiitu adda faca'e. Nutiitu fuudhaa fi heeruma lakkise. Zamana zinaan karaan isaa itti laaffate keessa jirra. Zamana namni mana keessa taa'ee, isiinis mana jirtu keessa, bakka jirurraa namuu telefoona kanaan namni zinaa godhee fedhii isaa itti gaggeessuu keenya. Zamana gartee namni jaartii telefoona godhate taane. Zamana namni gartee dubartiinis jaarsa isii telefoona godhatte duba. Jaarsi isiin irraa waa barattus kana, jaarsiin badii itti daleeydus kana, telefoonni jaarsa ta'e. Dhiiraatis telefoonni isaa jaartii ta'e. Telefoona kana qallaba, telefoona kana jiraachisa, telefoona kana tolcha, telefoona kana jiraachisa malee inni namni itti rakkatu hin jiru, ilmaan guddisuun hin jiru, jaartii masruufuun hin jiru, wanni inni masruufu telefoona. Qananii isaa asirratti fixata, haajaa isaa asumarra fixata. Kanaafuu maaltu maal ta'e? Fuunni dhabame jechuudha. Jireenya kanaan jiraachuu waan bareef jecha dubartiidhaan mana keessatti ilma namaa wajji jiraachuu hin danda'u. Isiinis kanarratti jireenyi isii waan hundaa'eef jecha abbaa manaa isiitii wajji jiraachuu dadhabde jechuudha. Yoo kana qofaan jiraatte nagee harkachuu dandeessi jechuudha, ifitti sheexaanii isitti kijibe jechuudha. Laa wallahi kalla. Ummata al-Islaam. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jaa Qur'aana keessatti yoo dubbatu fuudhaa fi heerumarraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jee kunnoo? Huwa alladhii khalaqakum min nafsi waahida. Allahan isa lubbuu tokkorraa isin uumee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Ka lubbuu takkarraa isin uume, lubbuun takkittiin sun eenyu? Nabi Aadamirraa alayhi salaatu wassalaam, isa Aadamirraa isin uume jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Addunyaa tana keessatti. Dhirtooleen akka ja'anitti arrijaalu humul aslu wannisaa'u hunna alfarcu jaan gartee. Dhirtooleen hundeedha. Hundee ilma namaa kan ta'e Aadami alayhi salaatu wassalaam. Dubartoonni immoo dameedha. Dhiirtii hundeedha, dubartiin dameedha. Walii galaa miti. Mukni tokko damee qaba. Dameen sun muka san malee jiraachuu hin dandeessu. Damee san muka san irraa yoo murte ni goggoyti. Jiraachuu hin dandeessu. Mukni kunis wanni gartee gabbatee, wanni inni gartee muka taheetu, mukni akka Oromoon jettutti namni namaan tolaa, mukni baalaan tolaa jaan. Namni namaan tolaa, mukni immoo baalaan tolaa jaan. Kanaafuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala huwa alladhii khalaqakum, isa Allahan isin uume, min nafsin waahidatin, lubbuu takkittirraa ka isin uume. Waja'ala minhaa zawjahaa, lubbuu takkittii sanirraa jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal taasise? Lubbuu takkittii sanirraa kan godhe qindii isin taasise Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qindii isiidhaa lubbuu takkittii sanirraa Rabbiin qindii isiitillee uumeef Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qindiin isii haawa jechuu. Rabbiin Nabi Aadam irraa alayhi salaatu wassalaam hawaadha Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuuf jiraachise jechuu. Osoo silaa Rabbiin hundeen Nabi Aadam alayhi salaatu wassalaam kophaa isaa silaa jiraachuun isaaf ni taha jechuu Rabbiin kan karaa nu godhe yoo ta'e, silaa Rabbiin dubartii hin uumu ture. Garuu nutiituu dubartii malee jiraachuu hin dandeenye, isaanillee nu malee jiraachuu hin dandeenye. Akkumaan isin je'e, arrijaalu hum al-asl, dhiirtii hundeedha. Wannisaa'u hunna al-far'u jedhan gartee. Arrijaalu hum al-aslu wannisaa'u hunna al-far'u. Dhiirtooleen hundeedha, dubartoonni immoo dameedha jedhan. Dameen dhiirtooleedha, dubartiidha. Kanaafuu damee fi hundeen wal irraa fagaatuu hin danda'an. Kanaafuu nuti dubartiirraa fagaatuu hin dandeenyu, dubartiin nurraayis fagaatuu hin dandeenyu. Akka malee walitti haajamna. Akka malee walitti bu'aa walii qabna. Naam. Wal sattarra. Walii galaa miti. Wal guutna. Hir'inarraa wal baasna. Wal bareechina. Wal tolchina. Yoo walii gallee karaa Rabbiin karaa nu godhe irratti waliin jiraanne, sababaa keetiitii fi sababaa isiitiin gosti lamaan walitti tolti. Sababaa keessan lamaaniin gosti lamaan walitti firataati. Sababaa keessan lamaaniin ilmoon gaggaariin, imaamottan, hoggantoonni, barsiistoonni, injiinaroonni, piroofeesoroonni, doktoroonni, warri addunyaa tana jiraachisu, addunyaa tana sossoosu jidduu lamaan keessarraa ilmaan gaggaariin gaariin argamuu danda'an. Yoo isin gaarii taatan gaarii oomishuu dandeessan. Walbaladu xayyibu yakhruju nabaatahu bi'idni rabbih jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dachiin gaariin, biitii gaariin midhaan gaariidha baasti jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Dachiin badduun midhaan akkasumatti hamaadha biqilchiti jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf ummata al-Islaam, huwa alladhii khalaqakum jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin isa isin uume, min nafsin waahidatin, lubbuu takkarraa isin uume. Maaliif ni dubbanna sanis. Waja'ala minhaa zawjahaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Lubbuu takkittii san irraa kan godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qindii isiidha. Akkuma hadiisni nuuf ibsetti, dubartiin cinaacha bitaa Aadamirraa uumamtee jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Walii gallaami? Sanuu cinaacha jallaa irraa uumamtee jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Ka akkaan irra jallatu, cinaacha akkaan irra jallataa ka gartee diriiraan taane, ka akkaan irra jallatu san irraa uumamtee jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Kanaafuu eega asliin isii achi taate, dubartiin cinaachi isii cinaachi jallaan irraa isin uumamte sun, cinaachi sun jallaa waan ta'eef, aslumattuu hundeen isaa jallaa waan ta'eef, hundeen isii jal'ina sanirraa waan dhufee jiruuf, Niin qaceelcha jettee dubartii takka olii fi gad fiffiigaa hin ooliin jaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wanni sirra jiru jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam isiidhaaf obsitee obsaan, jaalalaan, kabajaan, safuun, bifa gaariin, haala gaariin isii hammatu danda'uudha jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maaliif cinaachi sun jallaa waan ta'eef, cinaachi isin irraa dhalatte sun jallaa waan ta'eef, cinaachi san yoo niin diriirsa jette ni cabsitaa jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Cinaacha san cabsuun immoo jee dubartii hiikuudhaa jee. Dubartii takka niin diriirsa jechuun ati hiikuudhaa jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Akkuma isin maaliif kun uumama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa mokkartiidhaaf isaanis nutis mokkoruudhaaf Rabbiin jal'ina sanirraa cinaacha jal'aa bitaa gama Nabi Aadam alayhi salaatu wasalaam jiru sanirraahi haawa Rabbiin uume. Kun hadiisa Rasuulaati. Waa wal dhoysinuu miti. Arrabaan mitiis kun. Nuti biyyarraa uumamne. Ilma namarraan uumamne. Nabi Aadam alayhi salaatu wasalaam biyyarraa uume Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Dubartiinumaa ilma namaarraahuu uume. Naam. Ilma namarraa cinaacha irra jallaa sanirraa uume Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Hundeen cinaacha irra jallarraa waan uumamtee jirtuuf jecha isaan kana akka feetetti akkaan an fedhetti hin dirrisee waliin jiraadha jechuun yoo Rabbi si laaffisee malee hin dandeessuu jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Saniifuu wanni irra sirra jiru amala adda addaa isaan keessatti argamu yoo garte gorfachaa, sossobachaa, jaalachaa, haammachaa, haaluma jal'ina saniin itti qanani'aa, walitti qanani'aa waliin kabajaadhaan jiraachuu malee jal'ina sanniin diriirsaa yoo jette ni cabsitaa jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Lafeen suni lafeen cinaachaa sanniin diriirsaa yoo jette ni cabxi. Diriirsuu hin dandeessu. Kanaafuu eeggachaa, sossobachaa, gorfachaa, bifa jaalalaatiin, bifa tuffiitiin osoo hin taanetti waliin jiraachuu qabdanii jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Haala tokko si gammachiistuu haala tokkotti si arsuu malti jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kuni waan jiru. Kanaafuu jaa ummanni ulamaa yoo dubbatan yeroo takka takka dubartiin jannataa jaan. Haati manaa jannata keeti. Haati manaa azaaba addunyaati yeroo gargarii. Naam. Yeroo takka takka ibidda taati, yeroo takka takka jannata taati jaan. Hoggayyuu Rabbiin jannata si haa godhu duuba. Yoo ati duraanuu isii Rabbii sodaattu, isii diin qabdu yoo fuute, yeruma hundaahuu isiin haalli isii haala jannataa ta'uurraa shakkiin hin jiru. Yoo isiin duraanuu iimaanni isii imaan qalaloo yoo tahe, haalli ati isirraa gartu haala ibiddaawaa tahuu shakkii irraa hin godhin duuba kana. Yoo Rabbi sii laafise malee. Kanaafuu jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jee haaluma jallinni itti san itti jiruun itti qanani'aadhaa jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maaliif? عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يفرك مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر رواه مسلم. رسول صلى الله عليه وسلم أكن جان إني ربي أمني isii iimaana qabdu hin jibbinii jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Inni Rabbitti amane intala jaartii isaa san ta fuudhee iimaana irratti wal fuudhanii jiran san hin jibbinii jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maal jedhe? Laa yafrak mu'minun mu'minatin in kariha minhaa khuluqan radiya minhaa aakhar. Rawahu Muslim. Inni Rabbitti amane isii iimaana qabdu intala Rabbii fi Rasuul beeytu san hin jibbiniyaa. Maaliif jennaan jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yoo haala tokko irraa jibbe haala tokko irraa jaalachuu malaa jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Yoo haala tokko irraa jibbe jee tokko jaalatuu haala tokko jaalatuu dandahaati. Haala tokko irraa jibbe saniif jee haala jaalala isiin kabiraa haala gaarii qabdu san guutumatti irraa hin dhabinii jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Haalli tokko badaa ta'u haala gaarii qabdi kabiraa. Yoo haati teetuun haadhti manaa teetuun maybe haalli isii yeroo gargarii haala gartee dadhabina adda addaa irratti gartu yoo taate, fakkeenyaaf haati manaa teetuun yeroo gargarii ni jiraa miti. Afaan isiifaa toluudhaaf waa mala. Garuu immoo haala biraa gaarii qabdi. Yoo aarte jaartiin teetuun waan dubbattiif waan dhiistuun beetu gaduma nayite fakkeenyaaf haa jennu. Amma haalli sun haala gaarii miti, haala badaadhaami. Garuu haala biraa kan isin gaarii qabdutu jira. Ilmaan sii guddisuu, ilmaan sii kunuunsuu, alaa mana kee sii tiisuu, qabeenya kee sii tiisuu, qaama saalaa isii sii tiisuu dhageeffadhu. Qananii keessatti akka malee haqa kee sii eeguu. Jiruu mana keetiitiin isiitu gad dhaabbata. Ati jiruu alaa hundaan gad dhaabbatta jechuudha. Garuu haala tokko hamaa qabdi. Haalli isin hamaa qabdu gizee aartee abbaa feete hin beetu gaduma lakkisti isiin. Sanii jecha jaartii hiikuu hin qabdu obboleessu. Gorfatuu. Haala isii waan isii aarsu san irraa eeydee tiisuu. Waan isii aarsu san irraa fagaatu ati. Atiis akkasumaa beeki. Atis haala gaarii guututti qabda jechuu hin dandeessu. Dhiirtinis haala hamaa qabaachuu malta. Isiinis san sii beekuu danda'uu qabdi. Naam. Kanaafuu jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Haala tokko irraa jaalata, haala tokko irraa jibbuu malaa jee. Saniifuu dubartii Rabbii isii dhugoomsite hin jibbinii. Akkasumatti hokkolaa waliin jiraachuudha jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Meegaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala huwa alladhii khalaqakum min nafsin waahida jee. وجعل منها زوجها. ربين سبحانه وتعالى إسا قرتي لبو تكرى إسن أرقم سيسيجي قندي قندي أما اللي إسن قولي يا ربين سبحانه وتعالى قندي إسن قولي هوا أمي ربين دوران تقو ترتني قندي إسن قولي لما إسن قولي يجو مالي في ديرو ليسكن إليها جا ربين سبحانه وتعالى أي ليطمئن إليها جان علمان أكا جما إسيت رجعوف ها wannummaan Aadam hawaan isarraa uumamteef Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana nun jedhutti liyaskuna ilayhaa jechuun liyaxma'inna ilayhaa akka gama isitti ragga'uuf jecha akka gama isitti ragga'insa arkatuuf jecha jaan gartee ulamaan gizee hiikan jechuu. Bu'aan fuunii qabu keessa akkuma reefu waliin jennetti ilmaan namaatu walitti dhufa, gosa lamaantu walitti fira taha, ilmaan gaggaariitu achii argama, hawaasaatu tolaa jechuudha. Yoo bultiin hammaatte, yoo namni fuudha dhiise, namoonni ilmi namaa kun qallataa dhufa, hir'ataa dhufa, nama wal fuudhee wal heerumutu dhabama, hawaasaatu xiqqataa dhufa, hawaasaatu kheyrirraa laaffataa dhufa, hawaasa sharriitu dachii tanarra guutaa dhufa jechuudha. Hawaasni gaggaariin jidduu yoo wal fuudhuu dhiise, yoo fira walitti tahuu dhiise, yoo ilmaan oomishuu dhiise rakkootu argama biratti. Kanaafuu fuuni akka malee barbaachisaa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam thalathatun ala Allahi aunuhum annikaah jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yaani waa sadi ta Rasuulli sallallahu itti kakatanii almost itti kakatanii dubbatan keessaa ta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dirqama ifirratti godhe keessaa nama bultii gad dhaabu ani haraam lakkii hin dalagu halaal malee je'ee namni jaartii fuudhe namni jaarsa heerume Rabbiin dirqama ifirratti kaayeeya. Maal jechuu? Ani bultii san anaatu isaaniif waan nyaatan waan dhugan bakka isaan jiraatan jiruu jireenya isaanii anaatu if qabeef je'ee Rabbiin anaatu isaan jiraachisa anaatu isaan qallaba je'ee Rabbiin dirqama ifirratti godheeya. Waa sadeen keessaa tan fuudhaa fi heerumaati. Maal jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala? Hattaa yoonii fi isaan miskiina tahan anaatu isaan duroomsa jee kadhaa namaa jalaa. Ati wanni sirra jiru dirqama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sirratti godhu gaggeessuu qofa. Rabbiin dirqama irra godhee jira bultii tee haala Rabbiin jaalatu irratti masruufa sii godhu bakka ati hin beekne irraa hiree siiru dalagaa sii laafisu dirqama Rabbiiti. Ati immoo fuudhumaa jechuudha. Waliigalaa miti. Sababaa ati gartee heeruma kana keessatti fuudhama kana keessatti tikfama barbaadduuf jecha wannumaan ati heerumteef wannumaan inninis fuudheef Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hamturraa zinarraa akka isa tiiksisuuf waan ta'e silaa fuudha malee zinaa dalagee jiraachuu osoo danda'u lakkii tiifamuun barbaada jee Rabbiif jecha waan fuudheef Rabbiin dirqama ofirratti kaa'ee isaan bultii isaanii isaan jiraachisuu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan sadeen kana keessaa ta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dirqama firra kaa'e keessaa tokko sani. Tokko immoo nama gabrummarraa nin baha je'ee yaalii godhu, tattaafatu, karaa gabrummaa kana ittirraa itti bahu, waan dandahuun gabrummaa isaa tanarraa bahuudhaaf yaalii godhu, Rabbiin dirqama ifirratti kaa'ee nama san gargaaru. Walii haa gallu. Naam. Kaan immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama gartee hajjii fi umraa deddeebi'u, Rabbiin namni sun rizqiin isaa harka Rabbii malee harka namaa akka bu'ee hin rakkanne Rabbiin dirqama ifirra kaa'e. Umraa deddeebi'uun faqriirraa si qulqulleessiti. Akka gartee akkasumatti diilirraa illee si qulqulleessiti umraa fi hajjii deddeebi'uun. Namni tana godhu, jaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, Rabbiin umrii isaa miskiinummaadhaan walitti hin fidu jaan duuba. Rabbiin miskiinummaarraa Rabbiin nu haa tiisu insha Allah. Waa sadeen kana Rabbiin ifirratti dirqama godhe. Taan gabrummaarraa nama bahuudhaaf tattaaffii godhu. Ifirraallee qabsaawee qabsaawa jechuudha. Rabbiin qabsaawaa waliin jira hoggayyuu. Naam. Kanaafuu gaa ummata islaam, eega kana hunda beene gaa, dhiirtii dhalaaniis abbaa manaa gaarii ka Rabbii sodaatu, ka iimaana qabutti heerumuu qabdi. Naam. Bultii tana keessatti jaarsaa fi jaartiirraa haqa isaan walirraa qabantu jira. Haqa san keessaa waa gari gari qabxiidhaan isiniif dhooyna. Bultii tana keessatti haqni jaartiin jaarsarraa qabdu tokko guddaan eega wal fuudhan nafaqaa isiiti. Nafaqaa ilmaaniiti. Ilmoo isaa abbaan manaa isiis isaas, وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن جي رب سبحانه وتعالى. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن جي رب سبحانه وتعالى. Abbaa ijoollee sanirratti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala abbaa ijoollee sanirratti sababaa keetiif ilmoon waan argamteef jecha, sababaa ati gartee fedhii tee haadha manaa keetitti geeffatteef, fedhii lamaan isin wali geeffattanii isin jidduu ilmoon argamteef, وعلى المولود له رزقهن jee isaaf dhalatamaa saniif. وعلى المولود له رزقهن jechuun isaaf dhalatamaa saniif sababaa gartee sababaa keetiin ilmoon dhalatte sun argamteef jechuu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf hime, رزقهن nyaachisuun hireen isaanii, nyaataa dhugaatiin isaanii sirratti taatuudha jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Abbaa manaa ati sirratti jirti jechuudha. Rabbiin isiidhaan hin jenne, sirratti dirqama hin jenne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وعلى المولود له رزقهن أي على الأب الذي يولد لأجله ولسببه jaan jechuu. Abbaa sababaa isaatiif joolleen isaaf dhalatte san saniif jecha, sababaan ilmoon isaaf dhalatte, sababaa ati ilmoo saniif sababaa taatee ilmoon sun dhalatteef jecha. وعلى الوالد hin jenne Rabbiin subhaan وعلى الوالد hin jenne Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وعلى الوالد hin jenne. Maal jee? وعلى المولود له رزقهن jee Rabbiin. Maaliif jennaan, ilmoon dhalattu sun abbaadhaan yaamamti. Ammaani Naasir Anoor Hamzaati. Abbaan kiyya Anoori, akaakuun kiyya Hamza. Abbaa kiyyaa ni yaamama, abbaa abbaa kiyyaatti ni yaamama, abbaan abbaa kiyyaattis abbaa isaatti yaamama. وعلى الوالد yoo jee abbaa fi haadhaanis lamaan itti yaamamti jechuudha. وعلى المولود jee ilaal Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Saniifuu abbaadhaan yaamamti ilmoon tun. Siitu dhale ilmoo tana. Isiin haa deessu malee siitu dhale, siitu sababaa ta'eef, siitu fedhii itti geeffate adeeroo. Saniifuu jaa Rabbiin dirqama keetii jaa. وعلى المولود له رزقهن. Ilmaan dhalatuu san abbaadhaan yaamamtuu tan taate sun, kanaafuu isiin abbootitti irkifamtee jirtuuf jecha jechuu. Gama gartee isaan nafaqu irratti abbootirratti dirqamaatu jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Walii gallee yeroo gosa lakkaa'uunis gosa abbootii san lakkaa'uun akka shari'aatti akkasuma gosa abbootii lakkaa'uun malee hedduu gosa haadhaan lakkaa'uun. Gosti haadhaan lakkaa'amti, garuu immoo kan itti hirkisan gosa abbaati. Abbaa fi gosa isaati jechuudha. Kanaafuu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa: وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. ها؟ Isaaf dhalatamaa irratti tahaadhaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maaltu tahaadha? Ijoollee isaa saniif nyaata qopheessuun, nyaachisuun dirqama, masruufa maatii isaatiif baasuun abbarratti dirqamaa jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. وكسوتهن jee ammas haadholee san uffisuun isarratti illee dirqamaaya. Uffata haadholee, uffata ilmaanii, nyaataa dhugaatii ilmaanii, jireenya bakka isaan jiraatan, waan isaan keessatti guddatan hunda abbootii irratti shari'aan islaamaa dirqama goote. Waliigalaami kana akkasitti hubatamuu qaba obboleen islaamaa. Sababaa isiin ilmaan isaa hoosistuuf nyaataa fi dhugaatiin isii, uffanni isii ilmaaniifis isiifis abbarratti dirqamaa jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Hiikuu baatus, hiikuu dhabuu baatus, hiikuus hiikuu dhabuu baatus dirqama isaati haga isiin ilmoo isaa guddistuuf. Haga ilmoon guddattee bakka geessutti fedhu hiikuus hiikuu baatus, adeeroo an jaartii tiyya hiikeetiin jira jettee ilmoos jalaan baatu. Child support wanni jedhamu kun faranjiin eessaa fuutee si fakkaate? Wallaahi sitti hin kijibu, islaamummarraa fuudhan. Amat 1441 dura shari'aan islaamaa waan kana lafa nuu keesse. Child supportiin ilmaan kee qallabuun ilmaan kee nyaachisuu jechuudha. Akka faranjiin ammaa mootummaan biyya kanaa ilmoon takka yoo abbaa fi haadha jidduu dhalatte, yoo abbaan ilmoo tana gartee haadha irratti dhiise, mootummaan funyaan qurquritti dirqamaan cheeka amat baatitti ati hojjettu waan ilmaan san ittiin jiraatan, kiraa manaa takka mana isaan keessa jiraatan, bakka isaan qubatan, nyaataa dhugaatii isaaniitii fi jireenya isaanii fi uffata isaanii calculate godhee hizaabee funyaan qurquritti sirraa fuudhate yoo ati diddallee qabaatte jechuudha. Garuu immoo yoo ati dirqama Rabbii goote mootummaa wanni as keessa galchuu illee hin jiru jechuudha. Ummata Islaam, wallahi yeroo garii si sodaachisa. Amma kitaaba kana eenyutti dalaguu jira? Mootummaa keenyaatti dalaguu jira. Abbaa garii garii abbaa lazy jira. Ilmaan dhaleetuma bakka ififis hin dalagatu, haadhaas ilmaan irraa qabee akka isin dalagattus hin godhu, ilmaan dhaleetuma addaa tanarra facaasee deema jechuudha. Obboleessoo, dirqama Rabbii jalaa bahuu hin dandeessu. Wallaahi Rabbi irraa si gaafata. Maa fuute ree? Maaliif dhalte ree? Dirqama kee yoo hin dandeenye maaliif dhalte? Maaliif dirree facaaste ilmaan kana? Irraa si gaafata Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Haya, ka waliin jirtanoo jaartii teetiis ilmaan keetiis nafaquun dirqama sirratti beekamaa tahedha. Karaa jaalalaatiin jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, بالمعروف akka beekamaa taheen, karaa jaalala islaamummaatiin, osoo hin doynoominetti, osoo hin qorqodneetti, osoo jaartii ta'e hin cinqineetti, haala biyya keessa jirtu irratti haala beekamaa ta'een. Amma beektaa, jaarsi gara akkam nama godha beektaa? Amma jaartiin Ameerikaa jirti, ilmaan Ameerikaa guddatan. Walii gallaami? Akkuma horiin kiraan biyya kanaa, masruufni biyya kanaa qiyaasuma sanitti kafaluu qabda malee qiyaasa akka biyya biratti as keessa ilmaan kee jiraataa atiis as keessa jiraachaa qiyaasa biyya biratti kafaluuf hin qabdu. Qiyaasuma biyya naannoo keessa jirtutti beekamaa ta'e sanitti masruufa ilmoo takka nyaachisee guddisee iskuula barumsa irraa kafalee ilmii barsiisuudhaaf maaltu barbaachisa guututti calculate gootee jaartitti kennuu qabda. Yoo akkas hin taane dirqama Rabbii subhaanahu wa ta'ala sirra jiru kanaa bahuu hin dandeessu. Naam. Waliigalaami? لا تكلف نفس إلا وسعها. Hin dirqamtu lubbuun takka illee dandeettii isirratti malee jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan yoo hin dandeenye hin dandeessu, Rabbiin qabeenya kee ni beeka, dandeettii tee ni beeka. Waan dandeessu irratti immoo dirqama asirra jira. Waan hin dandeenye hin dandeessu, homaatii miti. Naam. Har'a gaa zamana keenyatti inumaa dubartiin garii abbaa manaa isiituu eeggachuu dadhabdee ifirraa dalagattuu seentee if jiraachistee, jaarsa kashlabbee lazy akkasii ifiifuu jiraachisu jirti abbootiin, haadhoowwan garii, jaartoowwan garii jechuudha. Wal'iyaadu billah, Rabbitti maganfannaa haala akkasiitirraa Rabbi nu haa gargaaru. Laakiin immoo yaa dhiirticha na beeki, yaa jaarsa, yaa abbaa manaa beeki. أفضل دينار ينفقه الرجل دينار ينفقه على عياله jee Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Riwaayaa Muslim keessatti jee. Irra caalaan maallaqaa, irra caalaan horiidhaa ati gartee kannituu jechuu, tan ilmaan kee masruufuudhaaf baastuutu irra caalaa horiiti. Irri qabeenyi guddaan ati qabeenya gaariidha ja'amee faarfamu shari'a Islaamaa keessatti qabeenya halaal ka ati ilmaan kee isaan qallabuudhaaf baastu Rabbii biratti irra caalaan horii irra caalaa kana jira Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. أفضل دينار ينفقه الرجل دينار ينفقه على عياله. رواية مسلم في صحيح المسلم. إمام مسلم tu gabaabse. Hadiisa fayyaadha, hadiisa qulqulluudha. Naam. Irra caalaan, irra bareedaan, irra gaariin horiin ati kannattuu ka ilmaan kee gartee jiraachisuuf, nyaachisuuf, barsiifachuuf, uffachiisuuf, qabbanarraa isaan tiisuuf, owarraa isaan tiisuuf, nama gootee isaan ilmaan gaarii gootee, dhaloota gaarii gootee guddisuuf isaaniif masruufa ati kannitu, horii ati baastu irra caalaa horii tuwa. Naam. Inumaa riwaayaa biraa keessatti maal jechuutu jira? Wanni namtichaan maatii isaatiif kafalu, wanni namtichaan tokko maatii isaatiif kannu, yoo inni niyyaa tole, yoo inni Rabbii biraahin subhaanahu wa ta'ala galata itti harkadhaa jee yaade, inumaa sadaqaadha isaaf qoramtii jee Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Yoo ati gartee jaalalan wanni kun Rabbiitu dirqama irratti godhe, Rabbii biratti illee mindaa gaariin itti harkadhe jettee haadhaa fi ilmaan kee, maatii kee, nama sirratti gartee nafaquun qallabuun dirqamaa san yoo masruufa ka gootee fi gargaartu taate, Rabbii biratti akka nama sadaqatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala siif lakkaawa jechuudha. Dirqama kee osoo tahuu yoo ati baasuu baatte itti gaafatamta, itti qixaaxamta. Yoo immoo jaalalaanis osoo kannituu, dirqama kee beetiitis osoo kannituu taate, mindaallee itti qabda, Rabbii biraa galata gaarii itti qabda jechuudha. Akka sadaqatti Rabbii si hisaaba jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jedha? مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. جاء ربي سبحانه وتعالى. فكين يجي ربي نمني خرا ربي خيستي وصدقته خنتو جي أكا فكين فري تكاتي جي فري تكتين سن دمي ينفق في كمثل حبة أكا فري تكتيتي ينبت فري تكتين سن مال بكلتي دمي تربة دمي تربان سن خيسة ما تجرى فري إبا تجرى فري إبا تربة يجو من دان خي يو آتي إلمان خي جارتيتي جرو منا خيتيتو خرا ربين غلطة سر بربا دنيا سنين تلتي إسان نما سرتي درك أمنا قبضو غرغارتي جا ربين سبحانه وتعالى نيا غاري سنيو تتي ربي برا غلطة قب جنة تقب ديچو أكما نما أجري خرا ربي خيسا صدقتوتي إلمان خينياچسون أوباسون جراچسون. نعم غلطة قدات تقبدا من دا كم إبا تربا أولي تقبدا ربي برا سبحانه وتعالى. لقمان أتي إلمان خي أفان كيسو لقمان أتي جارتي تي أفان كيسو تكتي نياني أتي أفانتي فوتوف قباتي ديمتي جارتي تيتيف إلمان خي جراتي سوداف بيلرا دبين الرئيسان دروم سوداف غرغار سيأتي ساني قوتو ربي برتي سبحانه وتعالى أكما نما خرا ربي خي سجروتي أتي قباتي دليديك زي أفتيجو من دا كسي قبضة. حديث صحيح شاكين يجرو. خنافو لا تقدم زوجك على والديك جارتي تيمو هذا في أباخي هندرسين دور هذا في أباخي جرون جرين ساني تولو توهد دوبا. Gabricha jaartii hin tahin duba. Jaartiin tee khaaliqa keetii miti. Gabricha Rabbii tahi. Rabbii gaditti haadhaa fi abbaa kee tolaan ifitti maxxansi. Jireenya akkam keessa jiraatan haadhaa fi abbaan kee? Haadhaa fi abbaa kee jaartii tee hin dursin. Jaartiin tee haadhaa fi abbaa kee dursuu hin qabdu. Hoggayyuu dura haadhaa fi abbaa kee tohadhu. Walitti illee hin madaalin haadhaa fi abbaa keetii fi jaartii tee. Jaartiin tee ilaalchi isii ilaalcha if danda'e, haadhaa fi abbaan kee ilaalchi isii ilaalchi isaanii ilaalcha if danda'e. Danqaraa hin tahin immoo jaartiin tee asitti. Haadhaa fi abbaa kee jaartii teetii irratti hin hamatin. Jaartiin tee gufuu haadhaa fi abbaa keetis hin tahin. Dura haadhaa fi abbaa keetillee tohadhu. Haadhaa fi abbaa kee dura nam takka illee dursuu hin qabdu. Kana naa hubadhu duuba. Yeroo gargarii haqa isaaniitis yoo wallaalte, haqa jaartiitis yoo wallaalte, haqa isaanii yoo walitti meexe, jidduun rakkoon bakka kanatti dhufti. Kana ofirraa tiifachuu danda'uu qabda. Haqa isaanii akka samiitii fi akka dachitti haqa jaarsaa fi jaartii, haqa abbaa keetiitii fi haadha keetii akkasitti addaan fageessi, addaan tiisi. Walitti hin makin, walitti hin maxxansin, walitti hin fidin. Walitti illee hin madaalin. Haqni isaanii haqa guddaa. Haqa Rabbitti aanee haqa haadha abbaa keetii irra guddaa. Haqni jaartii eegas booda dhufa. Naam. Ummata Islaam, arraan tanagaa sagantaan tiyya fuudhaa fi heerumaa asumarratti gabaabachuu barbaaddi. Insha Allah bal'inaan haala bareedaadhaan insha Allah kutaa sadaffaa, kutaa afuraffaa, shanaffaa jennee itti fufna. Haga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sagantaalee san nuuf laaffisee walii deddeebinutti arraaf tana naa guddifadha. Haqni jaarsii jaartiin jaarsarraa qabdu hedduudha. Haqni jaarsii jaartirraa qabu hedduudha. Torbaan torbaanitti tokko tokkotti akkana fudhannee daliilaa fi daliila Qur'aanaa fi hadiisarraa, ragaa Qur'aanaa fi hadiisarraa fiduudhaan, waan ulamaan jette fiduudhaan keessa keessatti waliif wanni jenna insha Allah. Oromiyaa Islamic Television YouTube'iinis nu hordofuu dandeessan, akkasumatti Facebookiinis nu hordofuu dandeessan. Namoota beektan share walii godhuudhaan haala dandeessaniin insha Allah TV keenya kana nu jiraachisaa isinin jenna. Maaliif TV'n kun isinumaa fi keessani, qabeenya keessani. Yoo isin jabeeffattan qabeenya keessanii guddifadhaa isinin jenna. Kanaafuu gaa daawwachuu keessaniif galatooma, share godhaa, waliif raabsaa. Haga torbaan dhufu sagantaa biraatti walitti deemnu turtii gaarii. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله انتهى كوفا قفتان خلق كوني إسلام ماني بابان عنو أقرسيس نسيديني كاننا قلبي فردو يا أبوليت آخرة كوني كإني قدان الرام فتمي hawaasni ilmaan kan kee taa'ee eeggataa jira. Yooti ilmaan qopheessitee diin irratti hiriira. Ummata gara dhabee ilmaan keetu jijjiira. Sunnaa rasuulaati hiriira ati leenjifannaani. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna sidiini. Fageessina hubadhu yaa obboleettii dhiiraa. Milkiin Rabbiin siif kaa'e kunoo harka kee jira. Qabattee irra deemnaan karaan nabii diriira. Qopheessitu ilmaan yaa haadha durbaa dhiira. Ilmaan kee karumatee bobbaaftee irra hiriira. Hawaasa eeggataa jira mana gaarii tolfamnaani. Islaamummaan ifa baanaan nu agarsiisna sidiini. Akka namooti yaada'oo dhiiraa dubartiidhaan nu agarsiisna sidiini. Waan haatee taatiin argee keenyaan wal biraa qabee. محمد.